Hippo. Hip. Kallacha qabsoo uummata Oromooti. Abaa'oo. Qabsaawwan ni kufa, qabsoon itti fufa. Irraanfachuu hin qabnu, hogguu haa yaadannu. Haa wal yaadachiifnu, namuu haa qabannu. Waan ammatan qabu gootawwan kaleessaa kana qabuu hin qabne sammuu keenya keessaa. Kana qabuu hin qabne sammuu keenya keessaa. Gootawwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan biyyafiif kennan kennaa daaddaa hin qabne. Takkitti lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Takkitti lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e. Warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e. Warri qabsoon haqaa isaaniin daraare. Warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare. Lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii warra ofii du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan diina naasisan seenaa awwaalame warri boollaa baasan aadaa tuffatame warri lafaa kaasan warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan. Tokko lamaa miti hunda yaamnee hin fixnu kan fakkiif kakaafnee kan galmeef haa dhiifnu. Taaddasaa fi Baaroo Bariisoof Gammadaa Elemoof Mul'is Buriisoof Gadaa kan yaadannoon isaanii nutti dhiise madaa. Gaaddisaaf Bareentoo Daddafaa fi Bilaal Guutamaaf Gammachiis Boruuf Guutuu Caalii jaallattoota sabaa gootawwan qaqqaalii. Qees Guddinaaf Jigsaa Habroof Goota Bobbaas Guddataa fi Iddaa Badhaasoof Waltaasis Alii Garoof Baatii Hambisaa fi Dayyaas babal'achaa jirti xurreen keessanarraas babal'achaa jirti xurreen keessanarraas. Magarsaa fi Baalchaa Caccabsaa Waaggaarii Nuuraddiniif Qorkee Murataa fi Marii nu duraa mul'attan hogguu dhihaa barii. Lalisee fi Juukii Jamiilaa fi Saartuu Aashaa fi Kuulanii Arganneef Daraartuu Iftuu fi Waarituu Leensaa fi Ayyaantuu dhiiraa dhalaan qabu ka biyyaaf of laatu dhiiraa dhalaan qabu ka biyyaaf of laatu. Odaaf Maammadamaan Godaanaa fi Galmoo Jaataniif Ifreem Subiif Jaarsoo Waaqoo Huseen Soraaf Dursaa Margaaf Qallaa Waaqoo Insarmuuf Tottoobaa Abbaa Xiiqiif Shaanqoo sabboontota sabaa jaallawan warraaqoo irra aanaaf Gishuu Falmataaf Leenjisaa Sulemaaniif Aadam Aannannoof Beeksisaa goota biyyaaf kufee seenaatu leellisa. Yohannisiif Raayyaa hundumaaf abdataa Burqaaf Xuusee Areeroo Xaasoof jaallataa dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Solomooniif Dahoo Gabbisaaf Gurmeessaa Kormee Tolaaf Jiraa Areeroof Lammeessaa Maaxiquuf Abdiisaa Tureef Yaaddessaa warra diinaaf summii urjii lola keessaa. Kadiir Boruuf Caalaa Caannee fi Milkeessaa Nadhii fi Miidhegsaa Libee fi Urreessaa Fayyisaa fi Guulaa Aanessoo Firreessaa Nagaasaa fi Maammoo Hawaasiif Addeessaa akka biiftuu iftan galmee seenaa keessaa. Naga'uuf Dhaqqabaa Baroodaa fi Ibsaa Mul'ataa fi Abdii Fayyinaa fi Boonsaa Qindeessaa fi Kuuloo Doorii fi Gootomsaa Addachoo fi Tuujii Baatuu fi Iddoosaa qoonni isin kennitan lammii mara boonsa. Qoonni isin kennitan lammii mara boonsa. Kanneeniif kan biroos hedduudha turani. Amna qabsoo keessatti kan nurraa kufani. Seenaa dalaganii gootummaan kufani. Lammaffaan agarruu deebi'aniin dhufanii. Lammaffaan agarruu deebi'aniin dhufanii. Gaafa lubbuun jiran hoggaa waliin turre. Bu'aa bayii qabsoo waliin qaxxaamurree guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre.
guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Qabsoo saba keenyaaf waliin kufnee kaanee hamadaaf aduu waliin keessa yaanee ba'aa wal gargaarree madoo walii baannee caa walii jaarree dhibee wal wallaannee akka haadhaa ilmoo toltuu walii yaannee waan hin dagatamne hedduu walii taane waan hin dagatamne hedduu walii taane caa muka hedduu waliin jala teenyee sagantaa fuulduraa hedduu lafa keenyee waliin nyaannee dhugnee waliinis agamnee waliin baanee buunee waliinis taphannee waliinis gammannee waliinis gaddinee du'aan gargar baanaan waliifis gaddine gaddaan liqinfamnee waan taan wallaallee aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle gootowwan kaleessaa waan tokko dhaammatan hoggaa lubbuu kennuun dirqama raawwatan qabsaawaan ni kufaa qabsoon itti fufaa wareegama qofaan bilisummaan nufaa jaallan nuti kufnee qabsicha itti fufaa bakki keenyan qaawwin warri jirtan cufa bakki keenyan qaawwin warri jirtan cufa nuun hin jalqabamnee goonni biyyaaf kufuun nurraan tarkaanfadhaa qabsoon ittaa fufu nurraan tarkaanfadhaa qabsoon ittaa fufu bilisummaan sabaa akkasumalee dhufu jechaa wareegaman jaallan sun hundumtuu eeyyee isaan kufanillee qabsoo naqaan kuftu bilisummaa yookaan du'aa fi kakanne hoggaa murteeffannee daandicha qabanne murtii keenya guunne egaa nu dabarre bilisummaa caalaa lubbuun nun mararre murtichan diiginaa isinis jabaadhaa bilisummaadhaan kabajaan namummaa gabrummaa didadhaa madda gadaantummaa qabsoon bilisummaa hanga geessu galma faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falma faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falma gootowwan kaleessaa kana nu dhaammatan hoggaa lubbuu kennuun dirqama raawwatan qoonni barattootaas yoomuu hin dagatamu seenaa qabsoo keessatti hogguu yaadatamu finfinneef hawaasaa baardaariif maqalee amboof dambidolloo jimmaa fi nageellee hadaamaaf asallaa haramaaf ciroo naqamteef roobee gimbiif bakkeen biroo bakka jiran hundaa qabsoof wal kaasanii gaaffii saba isaanii gamtaan hangaasanii dabtaraaf qalamaan kan diina raasanii wareegama qaalii haqaaf kan baasanii kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii jaagamaa badhaanee morkataa iddoosaa aannanee addaamuu malaakuuf nuurasaa jamaalleen coof habiib dabalaaf fayyisaa alamaayyoo garbaa gaaddisaa hirphaasaa oromoon hoggayyuu maqaa keessan kaasaa qabsoof isin dhabne egaa maal abbaasaa bilisummaa sabaatu gumaa keessan baasa yaa gootota keenya aarsaa walabummaa warraaqxota dhugaa miciraan gootummaa abukaattoo haqaa fakkii sabboonummaa jaallattoota biyyaa gaachana oromummaa faaya galmee seenaa daawwitii tokkummaa isin hin dagatu oromoon gonkumaa isin hin dagatu oromoon gonkumaa seenaan keessan boonsaan hoggayyummoo fa'u jaalalli isin hortan yoomiyyuun boora'u haqamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame bara baraan taa'a seenaan galmeeffame bara baraan taa'a seenaan galmeeffame sabboontonni oromoo murna waasaa adda addaa cunqursaa mormanii gammoojjii fi baddaan kan saba fi falman lolaaf haala adda addaan hunda isaanii oromoon ni yaadata gaddaan hunda isaanii oromoon ni yaadata gaddaan
kan akka Adam Jiloo Alamuu Qixxeessaa Jeneraal Waaqoo Guutuu Obbo Siisaa Ibsaa ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa wal fakkaataa ture hawwiin isaan hundaa tokkoomaa kan jedhu dhaamsi isaanii guddaan sirna bittaa lagaa morman hundi isaanii bilisummaa ture gaaffiin hunda isaanii jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii jannata haa kennuuf naadoo wal gaarreeffata wal harkaa nyaatee dhuge dudduuba wal hamata nakka waan alaa dhufe kutaadhaan wal qircata hamaan guddoon biyyaa keenya mee araara nuu kadha abaarsa qabnaa laata warri kun warraan